harka fuunee kabajamtoota daawwattoota televiziyoona hadirreedhawaa televiziyoona hadirreedhawaa irraa oduu yeroo kanaa isinii dabru jalqabeeti jira. Oduu yeroo kanaa kan isinii dhiyeessu an Abdullahi Mahammad. Namni cimee yoo hojjete wanni hiyyummaa keessaa hin baaneef tokko hin jiru ja'an qotee bulaan badhaafaman yeroo lama obbo Abdulaziz Haaji. Bal'ina oduu kanaatiif najaa tassan akkatti aanutti hin of dhiyeessa. Qotee bulaa Abdulaziz Haaji waggaa 15 irraa jireenya hojii guyyaa nama oolu irraa ka'anii halkanii fi guyyaa osoo hin jiran cibanii carraaquun sadarkaa irraa kan irra ga'uu akka dandeenyes ibsanii jiran. Bifee takka foolii bobbaanee guyyaa tokko ooluu keessa oolannaa guyyaa tokko ooluu wakka biraa bobbaanee guyyaa kan ooluu keessa oolaa. Mishingaa sana osoo akkasii oofnu humna takka nu godhuu dhabee mishingaan kun gammoojjii dachiin tuni waan faayidaan finneef amma muka kana itti eega deebiinee kun jiruun teenyalleen. Jiruu wayyaa nu taate. Iccitiin milkaa'ina isaanii cimanii haadha manaa isaanii waliin ta'uun hojjechaa turuus ibsaniiti jiran. Deeggarsaan walqabatee biiroo misooma qonnaa Dawaa Mukaa unkuraa fi barnootaan deeggaraa jiraachuus kan ibsanii. Obbo Abdulaziz yeroo ammaa waggaan galii qarshii miiliyoona 1.5 argachaa jiraachuu fi bu'aa asirraa argatanii mana ijaarrachuu, ilmaan barsiifachuu fi maallaqa mana baankii qabaachuus himanii jiran. Manarraa ijaarrannee ijoollee irraa qaraansifannee maallaqa baankii irraa kajannee rakkoo hin qabnu maali jireenya keenya keessatti mataa keenyaaf dandeenya jira. Obbo Ibsaa Shaafii fi ilmi isaa Mahammad Abdulaziz milkaa'inaa fi dandeettii Abdulaziz nama dhiyeenyatti beekanii muuxannoolee gaggaarii meeqaas isaanirraa dhaaluu danda'uus ibsanii jiran. Haa xiqqaatu tokko lama gibirinaa dhugaa ka waan cufaa ammata jiraatu yoo jenna itti boonee dubbachuu ni danda'a. Jireenya uumaanuu ka waa dhaltu natti fakkaatan lafa gammoojjii ka waa dhaltu isaanuma biratti hin arge. Mishingaa mishingaa biitii kan qaaruma irraa galchiti malee akkasaatti mishingaa makiinaan fiinee ka galchina hin jiru. Amma maalamma gibirinaa ijoollitti sheer taaneetti amma isaanii sanyii filatamtu nu fida isaanii hojii isaanii bituu amma tartiiba kanaa nu qabsiisa. Akkaataa itti sanyii filatamtuudhaan godhaa yoo deemu jiru gibirinaa ijoollee qabamneeti isaan hojjetu jiru. Amma garuu waan xiqqoo nu rubachiise. Lafaan nurraa fuudhamaa dha amma lafaa fuudhamaa ijaaramtee amma magaalaadha as deemu jiru. Lafa gaafa burtukaana kan akkanatti qornee daleeyinee as hin geenye kana ni fuudhamtii amma kaaree 500 barbaaddii yaa'anitti amma ooyiruu keenyaa illee biraa hektaara 4 jira olii tana. Hektaara 4 jira amma kana dhaabnee jiru. San amma dura azeef irraa illee gurguran ganaa amma takkamoo duraa gurgurannaa karoora qabu. Saniitii tun lafaa ta'e baasaadha amma sanuu ni fuudhamtii jechuu jira. Ajoodaayi akkitti beekamu naannoo Dirree Dawaatti akkuma olii galaattu warra gartee qonna oomishee waan bu'aa. Kuufatu irraa warra beekamu warra maangoo yoo jettee Haajii Wadaa hin beekamu ture burtukaana yoo jettee Haajii Wadaa hin beekamu ture keessattuu sadarkaa malkaa jabduu fi akkasumatti lagadool jaamee jira karaa lagaarree sanitti. Wanni kuduraa jaamu kun Haajii Wadaa jechuun beekama. Haajii Wadaa sanarraa ijoollee tuutuutu dhaale akka bu'aan guddaan Abdulaziz Haajii Wadaa ta'ee mul'atee jira jechuudha. Namni oomisha addaa kana kan mul'isaa jiru keessaa gargaaran kana Abdulaziz Haaji Wadaa. Biiroo misooma qonnaa albuudaa fi inarjii bulchiinsa Dirree Dawaatti itti aanaa kan ta'an obbo Ilaas Aliyyii obbo Abdulaziz Haaji qotee bulaa moodeela sadarkaa bulchiinsaatti adda duree ta'uus ibsanii jiran. Qotee bulaa adda dureen kun yeroo lama sadarkaa bulchiinsaatti tokkoffa tokkoffaan badhaafamuus ragaa bahanii jiran. Kun ifi baree nama barsiisu waan ifi beeku nama biraa dabarsu irrattis tattaaffii guddaa waan gochaa tureef fuula durallee cimsinee deeggaraa isarraa barnoota fudhachaa nama isarraallee baratee hamilee jajjabeessa akkasitti qophii qaba jechuudha. Bu'aa isaanii kanatti fufsiisuun bu'aa caalmayaa qabaachuus kan ibsanii qotee bulaa buqqisuun taatee kana duraarraa baratamaa deemuun barbaachisaadha kan jedhan qonna magaalaa cimsaa magaalaa bareedduu ijaaraa deemuu qabna. Murtiin amma laatame kunis irra deebi'uudhaan laalamutu irra jira jedhanii ibsanii jiran. Yaara gubbaa keessa kan ilaalan namni muka buskuta irratti muka buskuta irra jiru citaadha moo addaan hin beekamu. Keessa dhufanii miilaan keessa deemanii ooyiruu sana qirree qorqoorroo asitti dhaabnu moo ooyiruu sana akka jiru dhiifnee mannaa bishaan goona seettu ilaalamu itti yaadamu qaba jechuudha. Saniif kun magaalaa jala dhiibuu waan taasuuf sodaan. Qonnaan bulaan jiru dhugaadha. Hedduullee arginu jedhama duras. Karoora haala maangoon amataa
دي دم صدوم ريو بقاو ميجر كون نامبولان سنما صدقه خالص خاصه لا بيجي ناجي زنديو